Ashamaa akkam jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni kaayyoo YouTube nagaa keessanii nagaa koo galata waaqayyo isinis bakka jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu jechaati warreen subscribe gootanii like share gochaa viidiyoo koo hordofaa jirtan guddaa galatooma isiniin jedha warreen mana keenyaaf haaraa taatan immoo chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti jaalalaan dabalama. Egaa viidiyoo sini gallakkisu irratti yaada qabdan immoo komentii jalatti naaf barreessaa na jajjabeessaa wanta isiniif fiduu barbaadu immoo komentii jalatti na beeksisaa isiniin jedha. Viidiyoon kun yeroo kamiyyuu yoo isin bira ga'e laayik naaf godhaa. Laayikiin ana baay'ee na fayyada isiniin immoo wanta isin miidhu tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Sila kanaatiifuu laayik gochuudha viidiyoo jalqabaa warreen mana kanaaf immoo haara taatan sabskiraayib godhaa. Daawwadha viidiyoo. ሄሎ ራቺ የና ማገኝሽ ፒያሳ ያለው አራዳ ፓርክ አዲሱ አራዳ ፓርክ እዛ ላይ ነው። ሚያው ራቺ ፊ ዩቲናስ ወልፉዱ ፊ አጀንዳ ሰሞነ ከናቲ ሶሻል ሚዲያ አዋሳ ከንቶተን ኢጆሌ ከነለማንዳ ኤጋ ራቺ ፊ ዩቲናስ ወልት ድፈኝሳኒ ማሊኒ dhuguma friendship dhamo relationship kan biraa hin qabu kan jedhu nuti immoo raasonaa wantuma miidiyaa hawaasa irra jiru irraa ejjennee jechuudha. Egaa osoo is tokko taanii walirraa deemuuti guys. Baay'ee das nama jedhu reaction isaan agarsiisanii jaalalli isaa walii qabanii baay'ee tokko das nama jedha. Dhugaay osoo wal fuudhanis wanda walirraa bushaan tokko hin qabu akka kiyyaattis maal jettu bee yaada keessan komentii jalatti barreessaa. Nagaa sin daganne ashamaa akkam jirtu hordoftoonni koo kaayyoo YouTube nagaa keessanis niin jedhaani nagaa koo galata waaqayyoo iddoo jirtanitti nageenyi waaqayyoo inni guddaa isiniif haa baay'atu. Chaanaala kiyya subscribe gootanii like share gochaa kan hordofaa jirtan guddaa galatooma isiniin jedha. Warreen mana keenyaafis immoo haara taatan subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaa. Viidiyoon koo yeroo kamiyyuu isin bira ga'e like godhaa. Laayikiin anaan na jabeessa waan ta'eef sila kanaatiif har'a kan irraa haasofnu waa'ee raachii fi waa'ee yuutiinas jechuudha. Mee jalqaba ijoolleen kun akkamitti sooshaal miidiyaatti dhufan kan jedhuun gabaabsee isiniif himaa. Raachiin kan dhalatee guddatee magaalaa Ambootti baratee akkuma nama kamiyyuu baankii keessatti qacaramee osoo hojjetu jechuudha. Sooshaal miidiyaa filatee sooshaal miidiyaa irratti wanti inni godhu uummata biratti jaalatamee fi feemasii ta'e irra beekamtii guddaa argate jechuudha. Hojii baankii sana dhiisee yuutiinaasis immoo akkuma kana walisutti dhalattee guddattee yuunivarsiitii Hawaasaatti barattee eebbifamtee kan barattee eebbifamte sana hin hojjennee guyyaa tokko yuunivarsiitiidhuma keessa odoo jirtu viidiyoo gabaabduu waraabdee tiiktookitti gallakkistee vaariyaalii ba'ee fi wanni kun edaa otoon ittiin hojjedhee waan gaariidha uummata biratti naaf fudhatamaa jettee kanaan mul'ata ishii sooshaal miidiyaadhaan bakka guddaa kan geessu waan hubatteef waan baratte sanaan hin hojjenne jechuudha. Isaan lachuu sooshaal miidiyaadhaan asbaanii uummata biratti jaalatamummaa guddaa argatanii har'a raachis yoo ta'e yuutiinasis yoo ta'e bakka isaan jiran siniyyuu hin beektu jechuudha. Biciyyoon kun immoo samoona kana awwaardii Itoophiyaa irra darbee Afrikaa irraa jechuudha. Waancaa lama argatte. Dubartii cimtuu, dubartii jabduu yeroo interview gootu maaliif akkanatti dadhabda kana hunda jedhaniin jechuudha. Wantoonni isheen hojjettu ni argitu jechuudha. Amma meekaapidha fuula ishii muluu jijjiirtee dhiira fakkaattutti wanti isheen hin goone jiru maalis sinitti maree. Maaliif akkana goota jennaan jaalalumaan aartiidhaaf qabu bakka waanuma keessi koo jaalatuufan kana godha malee waan biraatiif miti jettee garuu har'a kinoo bakka guddaa ishee geessisee Afrikaa irratti badhaasa lamaan Itoophiyaa irraa fudhattee obboleessi keenya Raachii wajjin Shaashambaa jedhanii Ugaandaa keessaa deebi'anii magaalaa Walisootti immoo simannaan addaa taasifamee fi jechuudha. Haala bareedaadhaan haala ajaa'ibaadhaan dhugaa enejaa kabaja guddaadhaan simatamanii saallachuu jechuudha. Isheenis badhaasa ambaasaaddara magaalaa Walisoo taatee iddoo dhaloota ishee jechuudha. Akkasittiin muuddamtee
sooshaal miidiyaa wanta gaariidhaaf itti fayyadaman nama fayyada jechuudha. Wanta gaariidhaaf wanta badaadhaaf itti fayyadaman immoo akkasuma nama miidhaa. Ijoolleen kun lamaan fakkeenya dargaggootii jechuudha. Dargaggoon sooshaal miidiyaa seeraan itti fayyadame bakka guddaa akka ga'u barumsa guddaa irraa argata. Egaa nuti wanti irraa sa'u dhufne Raachii fi Yuutinaas walitti dhufeenyi isaanii bakka dhugaa dubbachuuf akka hiriyaa jaalallee hin jira miti akkas fakkaata jechuudha. Yeroo baay'ee Yuutinaas waa'ee Raachii ragaa ni baateef. Raachiin nama gaarii dhiira ba'eessa dhiira manaa bultiidhaaf ta'u akkasittiin dubbatteef jechuudha. Yeroo tokko anuyyuu laayivii irratti nan dhaga'ee Raachii na gabbaachiseeti የታደለች ነው ምናምን ጀtte ጋር ማርፋን ድበቱፍ እኔ ያገባለሁ ስትል እሱ ደግሞ አታገቢኝም ምናምን ጀለ ይጀቹዳ ni hawwitinatti fakkaata kan beennu nuti kallepheesaanii isaantu wal beeka waan ta'eef sooshaal miidiyaa gara tiiktaakii kanarratti akka waqaa qoosaa fakkeessanii waan jaallan ni dubbatu jechuudha. Yeruma kamimmoo wal biraan dhabaman dhugaa dubbachuuf jechuudha. Akkuma argitan viidiyoo isaanirratti wajjumaan jiru jechuudha ijoolleen kun. Ugaandarree badhaasa kana fudhachuudhaaf badhaasa Icon kan jedhamu Yuutinaas injifatte kana Raachii wajjin deemte jechuudha. Achis deebitee walisotti kan simatamte Raachii wajjin jechuudha. Bakka walitti dhufeenyi isaanii wanta ajaa'ibaati. Garuu nama shakkisiisa jechuudha. Wanni ta'e akka jiru osoo jiraates das nama jedha. Yaa kan beeknu amantaadhaan xiqqoo gargarratti fakkaatu kan isheen akkuma argitan musliima inni immoo amantaa isaa pirootestaantii ta'e hin beeku. Warra dhugaa dubbachuuf kan Raachii kanallee sila kanaatiif akka Teedii Afroo sirbisan አንቺን በሃይማኖቴ እኔም አንቺን በሃይማኖትሽ እኔም በሃይማኖቴ akkas jedhanis wajjin jiraachuu hin danda'u hin beekamu namni sooshaal miidiyaa kanarraa sila kanaatiif ijoolleen keenya akkanatti shaashambaa jedhanii uummata giraa aggaabbaanii si maal jettume sigiraas na aggaabbaanii sila kanaatiif Raachii keenya sittaa tolu dhugaay. Isheenis dubartii cimtuudha. Atis immoo dhiira cimaadha jechuudha. Chaalenjiin keessa darbe seenaa jireenya isaa hin beektu waan ta'eef dhiira cimaa dhiira abdiin kutanne dhiira jireenyaaf gadi hin jenne kallattiidhuma kamiinuu jechuudha. Nama cimee dhaabbatee har'a iddoo guddaa ga'ee isheen walisoof jechuudha ambaasaadara taatee inni Oromiyaadhaaf ambaasaadara ta'ee jechuudha. Inni Oromiyaadhaaf ambaasaadara. Kanaaf ijoollee sooshaal miidiyaa irraa ijoollee kana fakkeenya godhatanii cimtanii ciccitanii hojjetan bakka guddaa geessuun dhaamsa kaayyoo yuutuubiiti. Abdiin kutiinaa taalentii qabdan gadi baasaa dubbadhaa. Qophiin keenyaa asirratti xumurama. Baay'ee.